Leeti biyya fuudhu dhufee. Booyin boo maaliif hin baanu? Deemma wati maaliif baamuti? Liina fi Abdallaan gadda baasu garaan kee nan fayyu. Rafee bulutti hin jiru bara. Maal sirraa balleesse inni gabaabumatti maal sirraa balleesse. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota daawwattoota keenya jirra jirtu isin jechaa salaamtaan teenya kan onni irraa qaxila gaaffii gara qaxalamtee bakka jirtan hundatti isin harka qabdu isin jenna. Mee har'a faayoo qabadheetiin dhiyaadhee gaafaa tun mee dura salaamtaa isin haa gaafattu sammuudhaan yaadaa fi waan hin jechuun ni barbaade hunda jeeni ija teessan duratti gorsa ta'uu sun fedhe itti hima mee salaamtaa gaafa dhugutan. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abdallaan eessa qote? Qabu Abdallaan karaa inni kutee hin agarre. Hin agarre akkamii jechuu dandeessa? Hin agarre gaa. Abdallaa maa hidha darbite? Abdallaa nama hidhaa hin jire jee risaalaa naa barreesse dawwaluu na dhorkan jee. Maaliif micoo gadhiisuu didaadha? Maal gadhiisuu deemee yoo tana duraanii jaalateeti wal fuudhanii mi jaalatee kannitaniifi mi akkasii bara. Kannineef bara kalas fuudhi janiin erganimi warri naan jee godhuun qabaa. Warri siimuu dhaggeeffadhu warri keessa yoo dogoggore lakkee aabboo ummaa dogoggortan waan akkana nan oofina jetteeni isaan sanuu dhoorkuudha qabde maleeti. Deebitee amma Abdallaa qabsiiftee hiriirsiisuun kun waan sirriitii miti. Miyyoo jalaa fuudhuus ati hin dandeessu. Tamaam. Isaan lamaan adda baasuus hin dandeessu. Bultii jaarsaaf jaartii jidduu seenuun rakkoo guddaadha. Amma deema Abdallaa deebisiin siin jaan amma wanni narra faaya qabadee dhufeef Abdallaa abaaftu dirqama hidhaadha. Kalee Abdallaa hidha darbitee jirti. Abdallaan amma hidhaadha jira. Kanaafuu wanni kun waan barbaachisu miti. Abdallaa deebisi jaarsa jaartiin nagaan wajji haa taa'u bultii isaanii ati hin beektuuf hanga fedhallee haa wal dararanii hanga fedhallee haa wal lolan hanga fedhallee haa Obboleessa wal waayiliin afaan gorsinoo irra Abdallaa biranna dabalii feeti kanaan nama deebisiin deebisayyee. Anaas moo naami mee tatiyyaatti dabarra rakkoo qabdu na dabarta dura isa dirqama baasiin siin jaal. Hin baasuun hin Yoo baasu. ati akka isa namatti bitte kanatti nutis si bituu teenya. Yaa, Hordoftoota maal na keenya bitan? dhaggeeffadhaa. Arra toltuuf hin yaamne faayoon ni yaameef. Laa gorsa kanaa si gorsa hoo jettu naasin na yaamteef anamman keessi biraa deema. Waan akkanaa gorsa kanaa dhagoo hin qabu hawaa warri keenya naan jee godhuu hin qabaa. Baaftu Warri keenya Abdallaa hidhinaan hin jenne beekte. Maa ita duuba akkaataa isaan siin jaan saniin maani yaaliin godhattu karaa isanii hidhuu dabarta. Liinaa dadhabuu isaan dadhabu gaa liinaan isaa hoo dhabnaan ni deemti na Isii jala. maal siin jette viidiyoo irratti Hin deemuu naan jette. hin deemattee mire kalaa jidduu ba'uu qabda kaa. Dawwaltee himuu hin dandeessu. Dandooree warri isaa 24 irra dawwalu jira. Dawwaltee himuu hin dandeessu biyya keessa Himee dadhabete. dirqamaan fuudhii naan jan hidhii naan jan kiyyaa. Hidhii. Hidhii liinaa ofii fidii maariif geessii nuu dawwalii naan jan. Daawwattootaa fi kabajamtoota keenya ni agartan waan isin haasaa jirtu. Dila kana hunda gartee ani gandaatu jeeni erge jee yaadu kun adawwummaa fi histii mataa masirraa waan kana yaadde jeeti yaadde malee osoo warri liinaa faasilaa duraan dawwalee jalaa bahii koottuu waan dhuftuunis siif erginaa jedhanii osoo duraan bilbilanii fi turanii yookiin ammoo sagalee kaayanii fi turanii dhugaa jeetiin fudhadha. Amma immoo yaaduma mataa isirraa fudhattee matuma isiitiin niyyattee adda baasuudhaaf kaate malee waa ganti keessa akkasii arga hin jiru. Gandi keenya inni argaa bu'aan osoo bishaan baaraa amma ba'ee dhufee maaliif beeka sanaa? An sanaan beeku isaanii achan baradhee isaanu telefoona narraa cufatanii dirqama liinaa fuutee nu bira fiddee nu dawwalii naan jedhan. Akkamitti dawwalaaf? Guyyaa dalagaa olti halkan mana sitti hin galtu akkam godha? Eessa argee fida fuudhaan? Ati duuba mucaa nagaa mana jiru akkamitti tare nama Inni dalagaa. isiimaa dhukeessa inni isiimaa na jalaa dhukeessa inni. Haadha keessu kaa. Kaalaas isa hidhuun qabaree. Haati duukaa isin isituu mirga qabdi bultii isiiti. Bultii namaa akkamitti seentaati? Hin seena bultummaan tunuu adii gamtu bu'aan qabduuf intalti keenya luqqaatee duu jirti jechaan hin dhufe mookkam. Si beekaa fi akka fedhanii jiraataniira. Niin beekan kaanii agartaa mi beeka dhiiseef laalu jirta kun Abdallaa akkam godhe maal goote? Bultii namaa keessa seentee mi? Yoo akka Abdallaa hidha yoo ati ni hidhamne san naan jii. Hin hidhamu, ani Hidhamullee arras baattu. ta'e. Hidhamullee baattu. Yoo ati uffata tokko malee kophee takka malee sana tana keessa hin baane nan haasa faayoo. Namnummaan takka kana baasu hin jiru obboleessa laa. Rabbiin si baasa osoo ilmi namaa xiqqishollee akkasitti ni jennee rabbiin asii si baasu ta'a. Nan baasu abadan. Jiraachuun feetooti. Jiraachuun hin fedhe liinaa kan adda baasee ol dhabame wayyaa. Namni dukkana akkuma ati gabaate meeqa ka'uudhee lubbuu si keessaa baasuuf jira. Takka gadiin koo halkan maal godhaan gabbaan hin beekani. Gadiin boo liinaa fi Abdallaa adda baasee illee duu rakkoo hin qabu. Akkasii. Liinaa fi Abdallaa adda baasnaan garaan kiyyaa ho'innaa fayya. Warri keenyatu dhiisuu. Akkasumas maal haasaa Osoo warri nu dhiisinaan jeen dhiisu waan fiidoo dura taasisuu jira bara. Nama takka irraa dalagu obboleessa. Liinaa fi Abdallaan gadda baasu garaan keenya nan fayyu. Rafee bulutti hin jiru bara. Maal sirraa balleesse inni gabaabumatti maal sirraa balleesse? Hin fedhu kiyyaa kana hin fedhu warri keenya xiqqoo itti naa dabale malee anaati hin feene akkasii inni liinaa wajjin jira. Inni si jaalate isi jaalate. Haa ta'u ani hin jaalanneef kan gootu. Daawwattoota keenya, jallinni kanaa hin barbaachisu. Waan barbaachisuu miti. Waan fakkaatullee miti. Namni waan akkanaa dalagu waan namarraa toluu miti. Waan bultii isii taboodaatiifis waan battuudha. Ana irra si loluu qofa osoo hin taane si hortuudhaaf yaalii godhaa jira. Garuu ati yaadni kan kee bakka biraati. Gorsa liinaa farra nu gorsinaa hin fudhadhu abbaa. Amma dura meeqa addaan baafte ilma namaa? Inni baasa abbaa fedhe ka walitti hin Gaafa toliin Suudii jirtuu fi baasame. gaafa Itoophiyaa jirtu nama meeqa addaan baafte? Attumaan baasa ka walitti hin ta'in. Obboleettiin akkanaa haftu. Dhuga dubbannaa mi? Hin haftu. Hordoftoonni na dhagaa jira. Obboleettiin akkanaa haftu. Obboleettii miti tun haa duutuu tun. Obboleettii kanaa Hin qabaachuu ajjeesu rabbiin kophaa nama dhalachuu kana. rooyi. Hin ajjeesu rabbiin nama kana. Liina fi Abdallaa adda baasu malee yoon ijoollee rakkoon qabu gusa. Akkasii. Liina fi Abdallaa adda baasu. Ani bar viidiyoo kana jiru tana daawwitii godhuu keessatti ilaalee miti. Hordoftoota irratti hin gadhiisuu deema ani. Bar gadhiise maal godha maal na hordoftoonni maal na godha? Liina fi Abdallaa addaan baasaa irraas baruus ta'e kunoo. Daawwattoota dhaggeeffadhaa. Bultii namaa diiguun hamtuudha. Matuma kiyya irraa dhaabee yoon bultii namaa keessa seene waan nama qaanyeessaati. Waan nama salphisaati. Waan duubatti illee nama hambisa. Isin lamaantu keessa jira ejensii fi kiyya addachaa janiinsan. Obboleessa giseen oduu dhugaa maan dhagoo jira. Maal keessa jirra mee maal Isin lamaantu keessa jira jan isin sadeenu bittim isin godhuuta garaan kiyya nan fayyuu. Nuti bultii hin qabnu kaa. Bar bultii isin bultiin qabaatin jireenyuma keessan isin balleessi isinillee. Waa isin godhuu dadhabu. Akkana Abdallaa Biliinaa adda baasuun waan kee waan gaariidha. Eeyyoo. Waan gaariidha. Eeyyoo waan isaanummaa sila addanaa ba'anii. Daawwattoota keenya. Namni zabana ammaa jaarsumaa fi jaartii adda diiguu, jaalallee fi nama lamaan wal jaalatu addaan baasuu, haadhaa fi abbaa wal lolchiisuu, abbaa fi ilma wal lolchiisuu. Kun namni ammaa kanuma qofa ta'ee jira. Akkam goona? Maaltu mala? Tokkicha dura badii irratti agarre nuti seeraan beeksisuudha. Hordoftoonnis beekuu jira nama hamtuu, nama hammeenya dalagu, nama waan baduu dalagu, nama jaarsaa fi jaartii addaan baasu. Ni beekanii jechuudha. Kanaafuu atis na dhagee hordoftoota duratti siin jaa. Yoo ati lubbuun teetuu jiraatte yookaan Abdallaa baasuu yookiin ammoo jiraachuu ni feeta moo feetu ati amma gabaabdutti. Hin fedhu Amma Liina fi Abdallaa bara adda manaaf si baasna. kophaa mana kana jira. Eeyyoo ani beeka bar. Liina fi Abdallaa yoo adda baase hin fedhu jireenya. Jiraachuu hin feetu mi? Hin fedhu abadan. Abdallaa hidheemi amma Liinaa galgala sassabee Abdallaa birsi keessa jee ofu deeman. Galgala. Eeyyoo. Taa'ee immoo akkati arra booda dubbii qaamaan nama waa godhuu miti afaaniinuu dubbachuu hin dandeenye si godha. Maarraa isan agartee maaliin agartee? Amma na bira hin jirtu. Hin deemara si bira. Dhaggeeffadhu. Bar Liinaa fi Abdallaa ariif mana kana dhufe malee ani. Obboleessa sanaa hin beeku ni beekta. Amma Liinaa Abdallaa birsi keessa jee deemanii achumaan bachiise dalagaa isii tokko kan dalagan isa godhamu mucaan isii as jedhamu akkam shaantaa isii amma fuudhee deema. Fatasiidha. Isin yoo si hayyamte garuu godhuu ni dandeessa. Yoo isin si bira hayyamin hin dandeessu. Hin hayyamtu waan na diddeeme Abdallaa bira geessa dhanuufa malee maaliif inni Abdallaa bakka Abdallaan jiru si geessa jee malaan isii ofuu deema. Okaa suudii geessu okaa biyya galchuu okaa sanaa keessa dhabamsiisuu waa lama. Hangam mana jettee dhufte. Eeyyoo. Garuu karoora kee kanuma Kanume. dalagataa hin deemne jechuudha. Hin dalagadhu maal godha dalagadhee alhamdulillah rabbil alamin. Oo waan fattaala. Walaa akka dheetiin silaa morma kana silaa dabala. Narraan darbitu obboleessa liinaadhaaf hin dhufeeme obboleettitii yaame. Dhaggeeffadhu. Na dhagahi. Ilkee tan akkas irraa daala. Obboleessa ilkee irraa yaabtu hin jirtu obboleettii yaa fuudhu dhufeeme. Wallaahi osoo sakkiin jiraate sin qalaa. Wallah sikkiina ni findireen ifumaaf obboleettii yaa fuudhu dhufeeme. Kanas fayyii bee Boo hin boo maaliif hin baane deemma wajji maaliif baamti deemma wajji yaa. Deem. Bye. What's up? What's up? Kabajamtoota daawwattoota keenya fattaalli tun bultii namaa diiguudhaaf qofa wanni karoorri isiin niyyattee dhufte malee Uuma takkaaf hin dhufne, uuma takkaaf hin dhufne isiin bultii namaa adda facaasuuf nama kana adda diiguuf nama lamaan wal jaalatu adda facaasuudhaaf dhufte malee isiin watakka toltuuf hin dhufne, waan takkaaf hin dhufne, bultii namaa diiguu qofaaf dhufte. Arra booda yoo lal an dhiira jechuuf hin qusadhe malee dhala akkasii ni jirti, dhalaan akkasiidhaa ni jirti, dhala akkasii ni jirti, tamaam. Akka lubbuu irraa baasanii hin godhan. Yoo isiin Abdallaa baaftu baaftee hidhaadhaa baasuu baannan akka isiin ganaa jiraanne hin godhu. Dhaluma akkasii anis itti bitee isin dhiiratti bitee anis dhaluma akkasiitiin isiitti bita. Isitti. Akkam goona kanaan ala? Maal godhuu dandeenya? Tariifuu hanga dhuma viidiyoo keenyaa warri nu daawwattan galatoomaa isin jecha, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.